OGM Maganagaan dhuftan. OGM yookiin Oromiyaa Global Meediyaan dhaabbata miidiyaa oduu fi odeeffannoo waqtaawaa afaan Oromootiin dhiyeessuuf hundeeffamedha. Miidiyaan kun mul'anni isaa bal'aa yoo ta'u, adda durummaadhaan oduu fi odeeffannoo taateewwan biyya keessaa, kan biyya alaa, oduu dinqisiisoo, kan daddachaa yookiin seeraa faqaa, oduu dhimmoota fayyaa, oduu dhimmoota teknooloojii, oduu dhimmoota ogummaa kamiyyuu ilaallatan qopheessuunii fi maddeen amanamoo irraa haala naamusa miidiyaa eeggatee qindeessee dhiyeessuuf jira. OGM miidiyaa walabaa yoo ta'u, odeeffannoowwan inni dhiyeessus loogii kamiyyuu irraa bilisa ta'ee naamusa miidiyaa eeggachuudhaan kan tamsaasu ta'a. OGM fuula Feesbuukiitti dabalataan toora yuutuubiitiinis tamsaasee isaa eegalee jira. Oduu fi odeeffannoowwan dhugaa fi amanamoo ta'an battalatti argachuuf toora miidiyaalee hawaasaa keenya follow, subscribe fi share godhuudhaan hirmaadhaa. OGM madda odeeffannoo dhugaa fi amanamaa.